Daawwattootaa fi dhaggeeffattoota Prime Media kun Primelogue kan torban kanaati. Garee North America irraati. Dr. Marikos fi Dr. Jamaal Jiraarraa adda biraaniini hin dandeenye. Ani toleeraa Bayyanaati. Mariin keenyaa guyyaarraa itti fufa haala yeroo irratti mari'anna. Marii keenya ittiin jalqabuu fi haala jirurraa jalqabna. Haala amma biyya Itoophiyaa keessatti deemu keessattuu olaantummaa seeraa kabachiisuudhaa fi waan mootummaan tarkaanfii mootummaan fudhatama ture. Yeroo darbe gaafa mari'anne maqaaleen reefuu qabamti. Amma garuu magaalaa maqaalee qabatanii waajjiraalee tokko tokko to'annaa keessa galchanii guutummaa magaalichaa akka to'atanitu dhagahamaa jira. Kanarra keenya egaame haala deemaa jiru waa'ee waraana sanaa keessatti maqalee keessatti kaleessa feesbuukii irratti barreessee ture. Naannoo maqalee keessa iyyaasee sirbamaa jira. Yaalola eeboo jedhanii waraanni Oromoo sirbaa jira. Jeneraalota baay'eetu mul'ataa jira. Lollichi lolaa mootummaa Itoophiyaati. Garuu kan dursee mul'ataa jiru Oromoodha. Istuudiyoo warra deemsa wayyaanee kan jedhamullee kan OBN dha kan seenee dhaqee waan achi keessa jiru saaxilu baase. Chaaneloota kaan isaanuma irraa fudhataniitu daddabarsaa turan jechaadha. I think that kanaafi mee kana ilaallee nuti akka oodiyensiin keenya daawwattooti keenya Oromoota waan ta'aniifi afaan Oromootiinis waan haa ta'aa jiru waan ta'eefi gama Oromootiini akka Oromoo tokkootti haala deemaa jiru kana akkamiin ilaalta Dr. Marikos irraa jalqaba? Galatoomii obbo Toleeraa. Sagantaa kanarratti ammas deebinee walitti dhufuu kennaaf. Akkuma jennu kooriin dubbii kennaa kiyyaa kan irraa ka'u Oromoon ribuu duddaa Itoophiyaati. Oromoon seenaa Itoophiyaa keessatti armaan durallee waggoota dheeraaf waggaa 100 saalaa akkaatu 1000 saalaa akkaatu seenaa Oromoon keessaa mo'annaa Oromoon keessaa qoodan qabne takka illee hin jiru. Maaliifi tokkoffaa bal'inaan illee biyya san keessatti uummata bal'aadha, uummata guddaadha. Uummata tasgabbaa'ee namoota wajjin jiraatu, uummata ammoo hoogganamuullee danda'u kana mul'isa. Rakkoo amma deemaa dhufe kana keessatti lolli kuni ija kanaan akkaataan itti mo'annoon xumurame kuni sababni isaa jabina mootummaa uduma jiru. Lolli kuni qalbii uummata Itoophiyaa keessatti waggaa 30 lola qalbii isaanii keessatti adeemsisaa turan jechuudha. Lola fedhiin isaanii, miidhaan isaan uummata isaanii irra ga'e, tuffiin uummata isaanii irra ga'e, salphinni uummata isaanii irra ga'e, keessaa'uu uummanni Oromoo, dachii Oromoo irratti lolli taa'ame. Amaaraaf Oromoo waliin buusuun guddaan isaa miidhaan kan gahu dachii Oromoo irratti. Kana keessatti miidhaa guddaa qaba, gadoo guddaa qaba, komii guddaa qaba. Kanaaf lolli kun yeroo taa'amu it was personal. Jeneraalotaaf it was personal. Waa'ee akka waan ofiititti jechuu ibiddatu keessa qaama isaanii keessa jira jechuu waa'ee jara kana. Biyyaan lolaan jiru murna tokko murna ammoo waggaa 30 akka biyyaatitti dhaabbate qabeenya biyya sanii saamee beekumsa isa barbaachisu hunda eentu eennu maaltu argitee waa godhuu danda'a meeshaa akkamii haga jedhu waggaa 27 biyya Tigraay kana keessatti ijaaraa turan jechuudha. Waggaa 2 kana keessatti miti. Waggaa 30 darbe kana keessatti isaan
this article 39 qophe fatanit malifi tigra tplf jechon tigray people liberation front kana kuba kabada egala yo egalani biya tigray kana chapsani yo isani dand hamisa asani ertrat makani biya tani ethiopia rachibo ka egalani kana garu akuma de manin advantage kan argatani maqa isani jijirani eprdf it garu wogga sotema kana gutu qopi ratu maf ango akran turembe kan ango kana ragafa bu anamo nagana kambunis nibe kan maf ninama mide namni nama ajese namni qabene nama same nama mide metu jirajechu sababa isani guma tu jirajechu guma kanaf wan be kanif qopi gudda goda turani qopi godan kana kesetti akuma argitani bakka irra lolan kana bar wan motuman tokko ijaru male wan nanon tokko enu lolu wan akasi kana washa kana kana ijarte mesha kana kana kete kunna gana kana waligurte bombi isin argitan kana hunda mesha gurgurda bitti tokko biye tokko nchabsu biyya isaanii keessatti kaayan kuni ergaa dheeraa qophii dheeraa qabaachaa ture jirra kun murni kun. Murna kanaani biyyi guutuu lole jechuudha. Biyyi guutuu yoo lolu waa'ee qawweetii miti, waa'ee taankiitii miti, waa'ee xayyaaraatii miti dubbiin. Dubbiini waa'ee gubataati. Jeneraalonni amma lolan kunniin akka baacaa dabalee fa'aa yoo fudhatan jeneraal Ababaa ka Ababaa Damiseeti yoo fudhatan Hayiluu Gonfaa yoo fudhatan jiru jeneraalonni hedduun isaanii jeneraalonni kunniin namoota isaan xiqqeessanii dandeettii isaanii uduu isaan argitanii hojii isaanii hin quufin irraa darbanii akkuma waa'ee muummichi ministeeraa dubbate irraa waraana guutuu nama isaaniitiin jeneraala guutuu izii guutuu nama isaaniitiin qabanii nama kenna qarii qaban kana arra humna kanaan itti garagalanii injifatan jechuudha. Injifannoo ajaa'ibaa, injifannoo addunyaan bitti nu'uyyuu sodaataa turre. Maaf maqalee ijaarame, horii kennaan ijaarame kanau biyya kenna akka miidhamu dhugaa yaaddaa ture, namni achi keessatti dhumata jedhee yaaddaa ture, qabeenni sun yoo badi qabeenna kenna yaaddaa ture. Kana hunda sirna hedduu nama ajaa'ibsiisuun mootummaan kuni bakkaan gahee jira. Kanaaf injifannoo guddaadha. Injifannoon kun injifannoo uummata Itoophiyaati. Injifannoo mootummaa miti. Injifannoo uummata Itoophiyaati. Injifannoo Oromooti. Injifannoo Amaaraati. Hunda ulaa akka hin fitu all 82 82 ka jedhan sablammiin biyya san jiran injifannoo isaaniiti jedhee fudhadha. Including the Tigray people. Tole, galatoo. Dr. Jamal gara kennuuf achi keessatti egaa waan nama Dr. Maariqoos jedhan irratti dabala yoo qabaatte dabaltaa yookaan achi gaaffin ani siif qabu. Naannoo sana yeroo deemanii amma istuudiyoo dhibsi wayyaana qaleessaa keessattis uffannaa aadaa Oromoo istuudiyoo sana keessaa afaanota adda addaatiin kan barreeffame kan darbaa ture arganii keessattuu kan afaan Oromootiin achirraa darbu sana ture. Kanarratti dabalee immoo amma waraanni maqaa alaabaa adda bilisummaa Oromoo qabatu faatu achi keessa akka jiru ijaan arganii warra qabanii warra booji'an faatu jedhu. Kun maal agarsiisame Dr. Jamaal? Oromoon utuu biyya guddaa kana qabu, Oromoon saba guddaa kana ta'ee miidiyaa mataa ofii xixiqqaatu isa guddatu qabu. Dhimmi kun wayyaaneetti hidhata kanii miidiyaas waraanas achi keessatti wanni ta'uun biyyoota daangaa maqaan isaa naannolee jechaadha. Naannoo killil jedhamu kana killilii Oromiyaa wajjin waliin agarra yoo jiraate naannoo Tigraay kan naannoo Raayyaa irraa kan hafe jechaadha. Sanuu kan Oromiyaa wajjin waliin daangessine keessatti qabsoo hidhannoo isa ta'uu qabsoo miidiyaa gochuun maaliif barbaachise? Mee akka kanatti bitti laalta Dr. Jamaal? Hedduu galatoomii obbo Toleera galatoomii. Prime Media Log fi staff members Dr. Maariqoos hundi keessanu. Hedduu galatooma yeroo keessan fudhatanii gartee dhugaatti waa'ee biyya keenyarraa asirra waliin teenyee mari'achuun kuni
waan hedduu jabaati gartee kanama lubbuu kannetti ilaala keessa hubiyyi Ameerikaa tajiruu fi jireenyi hedduu qaalii kana keessa sa'aan hedduu qaalii kana keessatti akkana mari'achuun waan hedduu na boonsu galatoomi. Wanni tokko barbaade dura isii san gaafii san kaalatti itti seenuu dura waa'ee injifannoo kana akkuma Dr. Marcos jedhanii biyya san keessatti dhugaa dubbachuuf Oromoon namni hundi ni beeka baakboonii biyya saniiti. Ammoo sirna gartee durirraa yoo laaltee maaltu gartee akkana nama keenyallee amma hanga amata 27 TPLF nama keenya nama miliyoonaan lakkaa'amu ijoollee xixiqqoorraa qabi dubartiidhaan nama guddaadhaan caccabsanii qabeenya keenya caccabsanii maqalaa isanii galchan waliin godhe wal basaasuudhaa fi waliin ta'uu dhabuu hinaaffaa yoo tokko wanni jedhee gartee kumammaan tana arraantana Dr. Abiyyi irra duuluudhaatti jiran kana gartee yoo namni afaan Oromoo dubbatee as bahe gartee dhagaarra haruu miila wal jalaa harkisuu kana sadarkaan itti amata meeqa guutuu yeroo arra jirru kana dura moohuu dadhabnee gartee biyya sanillee tasgabbeessuu dadhabnee asirra geenye. Maaliif jennaan Oromoon baakboonii biyya saniiti silaa durumarraa walii galee waliin dalaynee ifumaafuu dura yuunitii guddoo qabaanne biyya tana fuunee sadarkaa biraatti har'aa meeqa silaa kuchiifne sadarkaa qabeenyaanis sadarkaa guddoo poolotikaanis sadarkaa kana caalu olitti silaa har'aa meeqa biyya san gartee fullaafne nuutu walirra duulee walii galuu dadhabne malee. Kun amma bakka kamiin nu geessa sitti fakkaatte qabxii ma'ati na gaafatte tana jechuudha. Maaliif odoo namni Oromoodhaa kuni namsabni biraatu akka baakboonii biyya sanii ilaalee jiru odoo nutis beeynu saba guddaa kanarraa dhufnee nama guddila kana taanee biyya maqaleedhaa bara haadheen gadda tiinii malee waan biraa hin biqilchine san uummata qabeenya keenya guuree achi biyya san akka jannataaf fakkeesse sanii wajji walii gallee obboleessa keenya kana ni diinaarratti tattaafatan uummanni keenya afaan keenya dubbatu kun. Ar'arree maaliif waan san godhuudha jiran odoo injifannoon Dr. Abiyyi Ahmed Prime Minister of Ethiopia galee uummata nama dhiisii waaqni nuun cabsuu hin dandeehu ja'an san 7 keessa cabsee sabaa fi sablammii hunda gammachiisee biyya san tarkaanfii hamtuurraa kara tarkaanfii gaarii tarkaanfachiisaa jiru nuti maaliif ar'allee namni hangi xiqqaan tokko maannooritiin xiqqoon takka afaan Oromoo haasoittu irratti duullaa. Maaliif afaan adda addaatiin ichi keessa taa'anii gartee istiidiyoo san keessa haasawanii jecha kijibaa jecha gadhee hunda dabarsuu turanii kuni Oromoo walirra kaasuudhaaf lafeen arbaa yoo waliin dhawan malee yoo waan biraatiin dhawan hin cabtu jedhanii. Kun eessa nu geessa jettu taate amata 27 amma dubbii 5 tana nu geessa abaaboo 5 jedhanii tana jechuudha. Ani yeroo hunda kootiin jara godha. Amma 27 ka elektiriyaa taa'anii Tigree uummanni kun TPLF uummanni kun jedhanii kun harka lafa jalaatiin diina keenya jechaa daayispiraa uummata Ameerikaa kana keessaa maallaqa hangan qabne guuraa turanii 10 to 15 million amma warri waggaa shallagan jechuudha. Maallaqa hangan qabne guuramaa turanii. Maal jedhanii maqaa biyya bilisoomsina jiru. Ammoo harka lafa jalaatiin uummatuma kanaa wajji dalaguu turan jechuudha. Kana ragaan Marii yoo jettu taate har'aan tana istiidiyoo TPLF san keessaa waan guuran kana qofaa miti gaafa Dr. Abiyyi Ahmed uummata keenya kootaa galaa jedhee Tigree shaneen tun abaaboon shanee tiriiristi organizeeshinii gubbaa jiru turte beekaa for long time. Achirraa ka'ee waan sanirraa kaasee isin obboleeyyan kiyya waliin teenyee waliin mari'anna elektiriyaarraa galaa. Keeniyaarraa galaa, Yugaandaarraa galaa, Ameerikaarraa galaa, ka addunyaa hundarra jiru warra reed buukii gubbaa ture, tiriirist organizeeshinii jedhanii irra murteessan gubbaa ture san irraa haqee ka'ee galcha jechuudha biyyatti waliin biyya kana fuuldura oofna jenna. Hundi galanii eenyu didani beeytanii? Dura taa'a abaa'oo 5 ka ammaan tana achi keessa jiru ni dide hin galuu jedhe hanga maal? Hanga qaamni sadaffaan hojjidduutti argamutti. Qaamni sadaffaa kun eenyummaan tanarree achii deemanii galanii maqalee keessa nyaata godhanii fi akka gaarii waliin mari'atanii dura taa'a TPLF depressiyoon wajjin mari'atanii galan jechuudha. Nyaata nyaatanii jara keenya namni irra dhugumatti mataan waa yaadu
diina xeexa amata diidami fi torba gaara xeeysa teeysee biyya namaa baqattee dhawaa turte irra gal isaanirra qubattee nyaata isaanii nyaattee ni galta. Kanamma gaafin bakka san jira ummanni keenya qaceelloo jala muree beekuu qabu. Yoo arra namni tokko ama diidami torba diina xiyya je'ee waliin wal tumuu turre akkamiiniin isaanirra qubadhee hanga isaan je'anuu hanga isaan waan kana isaanii wajji marii hadhuu je'ee maqalee bulee nyaata naa kanna ni gala. Kuni waan jiruu jira ama diidami fi torba guutuu irra mareehachaa ture waliinuu wanna maallaqaas walii baasanii jechuudha. Nuti gartee ummata keenya jennee maallaqa itti kannuu turre malee jarri biyyummaan tunuu walii waan godhuutu fuulli durri isaanii waan ture beekta. Itoophiyaa ja'an tana shaneeni akka kaampaanii xiqqoo mataa isaanii deebisanii Oromoo mataa qabdu caccabsanii TPLFis ummata Tigree kan akkasii caccabsanii amata 200 pilaana 500 pilaana godhatan akkami biyya tana gabroomsinee indirectly fi directlys irra teenyee kaampaanii xiqqoo kaampaanii wallaaltuu wahiit akka goone bulchina ja'anii turani. Sun hindi hin taanee fi hayni xiqqaan tokko suutuma je'eeti. Ummata Oromoo saba guddaa harka seenee achirraa kunoo bakka kanaan nu gahe jechuudha. Hanga irratti irraa boohana. Galatoomii Dr. Jamaal. Mee waa'ee amma ati kaafte kana waa'ee warra shanii jennu kana warra shanii jedhamanii adda ba'an kana. Dr. Maarikos gara keetti dhufa. Isaanuu eenyu lammata akka isaanii harka lafa jalaan jira kanaa wajjin duraan hariiroo qabaatanii. Akka odeeffannoon tikaa, odeeffannoon waraanaa, sheerii godhanii bal'inaan hamatamaa. Ammas hamatamaa, duraanis hamatamaa ture. Kun ammam dhugaadha? Kun ammam dhuga qabeessa? Gaafii gaarii garuu gaafii kanatti bu'uun duratti waan tokko jechuu barbaada. Giraawund workii tokko lafa kaa'uu barbaada obbo Toleera. Biyya kanatti amma Ameerikaa kanatti Minnesotaa keessa jiraadha. Minnesotaan Ameerikaa keessa jirti. Namni Minnesotaa jiru sadarkaa federaalaatitti yookiin sadarkaa biyyaatitti yoo dubbatu konstituensiin isaa ummata Minnesotaati. Intirestii ummata Minnesotaa irra dhaabbatee dubbata. Intirestii ummata Ameerikaa jedhaa hin dubbatu. Ani konstituensiin kiyya ummata Oromooti. Ummata Oromoo keessaa. Bitti Itoophiyaa jedhamtu tun biyya taatee jabaattee deemuu fi ummanni Oromoo jabaatee deemutu sarara jira. Mootummaa kamiinuu haa ta'u, mootummaa yaadaan falmee, mootummaa wajjin ammoo dhaabbatee deemutu sarara jira. Kana yoo hin ta'in ummanni kamuu mootummaa ummanni keessattuu ummanni biyya keessa jiru mootummaan diina ta'ee jiraachuu hin danda'u. Garuu mootummaa qajeelfachuuf yoo mootummaan kun rakkoo keessatti fidu falmachuun waan keessa dabarree jechuudha. Gara ishuu shaniititti yoo dhufu ummanni arraa hedduun shanee kun fakkeenyaa fi faranjoonni maal jedhanii The enemy of my enemy is my friend. Dini dina kiyya fira kiyya. An amma dini shane, no, dini wayyane au hundinu fira kiyya anam. Saha kanan. Wayyane, murna wayyane humni dau. Hundinu fira kiyya, bira dabba. That's it. Kun bar is a logic. Maaf, wayyane ni ummata keenya ummata Itoophiyaa akka itti bulchitu wallaaltee osoo hin ta'in shoovinizimii osoo hin ta'in qaroomtee ummata kana dhiiga xuuxxeerti ajjeeftee jirti itti taphattee hin tuffatteerti. Kanaaf jarri kun dhahamuu qabani namni isaan dhahe hundinuu fira kiyya. Oromooni nama arra wayyaanee dhahe fira godhachuu qaba ture hedduun godhatee jira. Garuu warri amma fakkeenyaaf shanee jedhan kan waa'ee shanee ana caalaa ispeeshaalii Oromoon ala jiran ana caalaa waa'ee shanee namni itti hirmaatee quba qabu waan jiru natti fakkaata. An shanee 2005
waliin taanu jedhee biraa deeme nama Mogdishoo dhaqee awa'oo ijaare keessaa tokko. Shaneen haga ilaala oneg shanee yoo jedhanii karaa adda addaatiin diina irra bananii namoonni haa jennu warroonni politikaan barre wal dhiibaa hin beekna. Warri Oromoo dhiibuu barbaadu adda maqaa kana akka gaarii argatanii nu dha'u jira. Akkasinillee akka nadhaan hin fedhuan. Maqaa shanee yeroo Oromoodhaan amma maqaa shaneetiin Oromoo dha'uu irra barbaadutu jira. Maaf akka gaarii argatan laayinii keessa galeef dubbeen. Sanis hin feenu nu akka Oromooti. Garuu shaneen eenyu? Shaneen biyya alaa kanatti dhaabni takka wajjin dhaabbachuu dadhabee waan hojjennu wallaallee dhaabni afurii shanitti gargar cabee galaasaa Dilboo irraa kaane Abiyyuu fa'a Galataa fa'a irraa as deebifne Dr. Taaddasaa Eebbaa fa'a irraa as deebifne Daawud Ibsaan as deebifne Leencoo Lataan as deebifne wanni dalagamaa ture ummata dalaguu fedhuyyuu akkan dalagne wanni isaatu double conspiracy ture jechuudha. Anamma akka hubadheetti shaneen from the get go mootummaa wajjin dalaguu akka turan mootummaa wayyaanee waliin dalagaa akka turan evidensii tokko tokko mul'ataa jira. Ka amma akka himannaatitti osoo hin ta'in clearly waan lafa jiraati. Maybe gara ofabootti gadi ba'a. Fakkeenya isin hima. Yeroo dhaaba abawo shanee kana keessa turre maallaqa yeroo barbaadan viidiyoo kaasanii fidanii biyya seenuu barbaanna akkas qophoofnee jirra maallaqa guuraa jedhanii maallaqa haa jennu like quarter of a million maal guuraa jechuudha. Maallaqa qabnu kennine kumaatamaan. Galgala tokkotti alaabaa adda bilisummaa Oromoo 1,500 biteeran. Alaabaa adda bilisummaa Oromoo 1,500 Ohaayootti argadhaa manaa qabaan. Maallaqa hin qabne kennaa tureera. Garuu wanni annaf fakkaatu maallaqni suni direct connectionii warra wayyaanee wajjin walitti hidhuu hidhuma qaba. Gaafa maallaqa akkas guurru torbaan lamaan booda maal dhageenya nu ammoo maallaqa guurree kaanee wanni eegnu. Dhukaa sabba namaa naannoo Harariitti, naannoo Arsiitti, naannoo kanatti dhukaa sabba namaa niwusii eegnaa jechuudha. Yeroo maal akka dhageenyu beektu? Mallas waraana aba'oo 300 qabe jedhanii salfii dachaasanii teessisanii footoo kaasanii arginaa jechuudha. 300-400 waraana aba'oo miilaan seenu amma ilaala horii guurree kaane miilaan seenu 300 booji'ee jedhee akkasitti ummata argitee carqiin irraa dhumate kana akkas muka keessatti footoo kaasee mul'isa jechuudha. Maali kun? Riphee lolaan tokko nama 300 akkamii wal faana oofee mootummaan akkasuma dhaqee walitti qabee oduu takkaallee keessaan ajjeefne qabee walitti qabee gara inni geessus kan beenne akkamitti mootummaan shanee aba'oo waraana 300 guyyaa takka laayinimatti eegaa qabuu danda'a? It is conspiracy theory right there. Arra ammoo biyya alaatitti ummanni shanee jedhu kun takkaawu shanee hin beeku armaan dura. Diinni diina kiyyaa eega isaan mootummaa jibbanii isaan wajjin dhaabbadhaa jedhanii akkana godhu jiran. Gaafni shaneen jabaatte gaafa rifoormii argitanii qabsoo ilmaan Oromootiin, qeerrootiin, qarreetiin, tiim lammaa, Abiyyi, Gadduu kanaan sirni TPLF cabe. Warri OLF kuni nu amma jannaa nu namni nu danda'u hin jiru biyyattii tana daaraatti baafnaa qawwee pileeniillee nu buufnaa jedhaniitti gaaraggalan. Gaaraggalanii nu ajjeesuu eegalan. Tigree noo bilxiginnaa jedhanii Oromoo. Namoota Oromoo yoo bilxiginnaa ta'e ajjeesaa jedhaniitti namni isaan itti aggaaman nama Oromooti. Bilxiginnaa is just a party. Party kuni. Demokiraasiin nu haasuuf nu bilxiginnaa ta'ee kaan ta'ee sun hojii paartiiti. Garuu ilmaan Oromoo qajeela lafarraa fixuu eegalan. Jarri kuni
haga argitani ishun shane ummanni keenna akka diinaati laala jecho kiyamite oromo da jarri kunni beekna wajjin hojjetaa turre garu biyya keenna ntaani abadan oromo le wali fiduun dandahani kan anqa lafa kaaye sanitti biyya alaati barcuma takkarra waliin taa'u dadhabne jechuudha gaa isaani meesha oligadiyo baadhanne male hori gurre yo ittifinne male yaadawu kennuun dandeenyu asitti biyya alaati gaangii uumatani gruuppii qabani ka isaan wajjiinaasa noori gurraa dhagaa oromo shanee yoo jennu wallagga jechuu miti wayyaanee yoo jennu tigraye ummata tigree jechuu miti kana namni beekutu isarra jira tiimiin kuni gruuppiin onek shanee jedhamu kuni waan ummata oromooti yoomilleen ta'u ummata itoophiyaatiifis hin ta'u ummata oromootitti waggaa 30 akka dhaabni tokkon taane namni waa dalagu tokko akka fuudhaa daaraa itti bahu naayiroobii keessa ciciisaa baan sentiraal komiteen shane warri argitanii isaanitti dhihaanne har'a kana hin jennu hujii dhabanii jechuudha nyaata dhabanii hujii dhabanii waan galgala mari'atan waan guyyaa mari'atan jarri galgala diigee bula gruuppi jira jechuudha kan mootummaa wajjin qunnamtii qabu. Warra hundaa miti warri onak shanii keessa ture hundinuu mootummaa waliin jira jechuu miti. For sure David was working with Mallas for sure. Haqa dhalli wanni namichi kun akkanatti dhaaba kana gara dhibee oofuu fi durirraa itti jira. Kanaaf anini karaa kiyya maal jedha nu adda shanee ta'e kaan ta'e kana ta'e miti ummata keenna eentu hiyyummaa keessaa baasa. Ummata keenna gara argitanii aangootti gara politikaatitti gara qabeenyaatti akkamitti dhufa ummanni keenna akkamitti tasgabbaa'ee biyya wajjiin ummata wajjiin jiraate wajjiin addunyaa wajjiin afrikaa wajjiin kabajamee nama kabajee akkami jiraata abadan kana warri shanee dhibee qabani kana godhuu hin danda'ani akka oromooti walitti himuu qabna akka diinaa ta'ee dhawutti hin jiru akka oromoo akka tuqamuun fedhu maqaa shaneeti. Akka oromootitti illee walitti himuu nurra jira. Baay'een akkasitti dubbataa waan akkuma kana dubbachuu keef immoo isaan diina siin jedhu ajjeefamuu qaba siin jedhu rukutamuu qaba jedhu nami hattuu jedhu gantuu jedhu akkas waan obbolummaan ati gorsitu nuun baasu waan ati jettu kun isaaniif liqinfamu garuu nuyi dubbachuu niifnu dhuguma akkuma ati jette keessattuu warra biyya alaa kana baay'een keenya hoggana isaanii irra turree wal beenna ani takka horii bu'u malee buusii bu'aa. Fundraising gaggeeffama kanaadaatti uummanni gaa akka Ameerikaa baay'ee miti kanaadaatti 1670 bu'aa yeroo tokko immoo miliyoonii tokko reezii godhaa kan jiru ture akka duula wayii tokko ture miseensi yoo xiqqaate namni tokko dhuunfaatti 500 babbaasaa ture garuu guyyaa takka riippoortii achirraa dhufu ibsa jennoo baasuurraan kana fechaadha ibsa jennootu ba'aa guyyaa akkas akkasii ni goonaa kana maaloo goonaa. Ibsi isaanii haala gaafa addunyaa, haala gaafa Afrikaa, haala Oromiyaa, haala Itoophiyaa qoratee kaa'ee jira. Ibsi kanuma ibsa jennoo. Kanarraan kana fi injifannoo kanatu galmaa'e kan jiru dhagaheen beeku. Booda kana immoo tasuma iyyuu woboo qawwee irraa tolfame qabatee rasaasa dhabne waan ittiin diina lollu dhabne kuni mukaa qawwee nutti bitaa. Rasaasa nutti bitaa kan jedhu dhuma kana gara booda kanaa gara wayyaaneen kufuu geessutti immoo waan akkasii turuuf jechaadha. Sadarkaa sanatti gadi buunee turre jechaadha. Eegaa kana ta'ee Dr. Jamaal amma dhiyoo kana Prime Media kana irratti obbo Leencoo waa dubbatanii turan. Wayyaaneen shaabiyaanis humna guddaa makaanaa SD sana ta'anii gaafa dargii kuffisanii magaalaa qabatanii shamaxii fi carqii ciccitaa fudhatanii galanii wayyaa miliitarii iyyuu qabanii jiran. Warra ammaa kun wayyaa miliitarii reenjerii bareechanii uffatanii kan wanni qabu uffataniitu daabee dhaatanii footoo ka'anii maxxansu. Kun iyyuu isaa dhufaadha kan jiru jechaa. Humni kun humni yeroo wayyaaneen du'uuf jettu kana qawwee hin qabnu jedhee muka nutti agarsiisaa ture jechaa. Buusii argachuuf, horii argachuuf. Booda kana eessaa akka kana duroomee biyya keessa guute kan jedhu waan biraati. Lammata inni kan ittiin jarri kun hammatamanii namaaf nama, gosaaf gosa, gandaaf ganda walitti buusu. Akka namooti wal shakkan akka tokkummaan namni wal hin dhageenye gochuu jechaadha. Isa kanarratti mee yaada kee Dr. Jamaal? Wanti kun akkuma
isin hundinu lafa khaysani. Waan ajaayib sitte odoon kanattin dhufne durame 2004 in seyoon isun 2004 keessa ta'een isin ima. 2003 ta'u 2004 ta'u Minneapolis Minnesota'ti. Gaafa san Oromoo community tun injirtu biraayin kool jani sider kana cinatti marma xiqqaa tokko khireysani jetti Oromoon community tun jirti anillee ni gartee voluntarily ni cidha dhaquu ture jechuudha. Kana duuba nama tokko jira namni kuni Dr. Wahiti University of Minnesota tana dalaga nama akka malee ani yeroo dheeraaf isa beeku nama Oromoof quuqama qabu nama akka malee wanna ju'u. Inni kun duuba hedduu dhawan wanni ofiisa kana keessatti biraan kool kana keessatti ma shanii kana gaafasan nama shanii kana nama dhallee shanii kana wanna ju'u bikka san gaafasan jalafi fiige waan sanii waan organization community kana. Nama elektiriyaa tokko ture gartee. Nama TPLF wajji imalmaanaa malee amma dubbiin naagalaa dhufte saahibummaa jabduu qabu jechuun bizinasa maqalee qaba namni suni. Isa kana Oromoo jedhanii sabboonaa jedhanii hasila amman tana elektiriyaa agartee bizinasa maqalee qabu kanaa wajjin ummannummaan biraayin kooliidha kun akka malee sami dheere qaban jechuudha hedduu shubbisanii fi maallaqas ni kanna jedhaniiti. Nama silaa Oromoodha akka malee Oromummaa isaa tana wanna ju'u gaafa silaa. America osoon dhufin durallee gartee narsii ture namni kun gargaaru ture isa kana ni jibban jechuudha. Maaliif politika yaada kana waan namni jeen hin fudhatu ni chaalenji nama nama godhu jechuudha. Nama gartee hunta huu qaba Oromoon yeroo hangana keessa bilisoomuuf kana tahuu qaba jeen nama kana karaarra kakaaya maqaa nama kana tokkolleen tuqu jirri lachuu Minnesota jira. Duuba jarri kun isa kana hedduu dhawaan nama silaa dhugumaan Oromoo kana kaan sana akkasitti sabboonaa jedhanii bikka hunda fidanii samii deebanii jechuudha. Amma dubbiin kun naagalaa dhufte tura keessa naagalaa dhufte wanniin arke beekta amma tana amma waa'ee obbo Daawudirra ganamuma duraatu huuhi akkuma baheen walumaan bahanii walumaan ammallee dalaguudhaatti jiran ammoo seenaa namni takka beekta wanni takka waan bartuu jira waa hundarra amma Ameerikaa kana keessatti warra diraag diilarii jedhanii jira gartee warra kaampaanii gurgurtoo maltaa biliyoon warra qabu jira gartee baddiraagiin kun gartee samiir guddaan isaanichi gubbataa CEO'n akkasitti ilaa hanqa jala kanaa jiraa jechuudha. Yoo ati ceephuu seentee fi jala kanaa seentee baatii lamaa sadii dalagadheetti maallaqa guddaa fudhadhee isaan kana jalaa yoo baajatte yoo dachii jala jiraatee fuudhanii si geessani. Eega waraqaa san saayina goota jalaa bahuu hin dandeessu jechuudha. Wanniin an arge wanni obbo Daawud. Qabee jara isa jala deemu kanallee qabee takka saayina ganamaa walii seenanii gartee ahadiyyoo diide si jeefna jechuun takka ammoo inumti kuni innummaan kunii fi jarri kun walumaan biyya tana umrii gabroomsina jedhanii waliin saayina godha waalamaan kana malee jarri shaneedha abadan nama hee nama miliyoona meeqa xiqqaa osoo hin jeen guddaa osoo hin jeen waan hurso qofa keessatti hee jara keenya. Waan biraati mi'a xiqqeenyaan hursoo san dhaqee jira gaafa adeerri xiyyachi hidhaati. Wanni hursoo qofa keessatti tahe mana hidhaa hursoo qofa keessatti tahe har'aan tana uummata TPLF wajji abadan odoo Hitler dhufee jara TPLF dhawe nuti Hitlerii wajji dhaabbannee TPLF dhawuudha qabna. Hangas takka ta'uu qabaa beekadhu. Ammoo har'a namummaa gartee Piroofeesara Janiini baratee miidiyaa kanarra taa'ee. Maarreen diinni diina keenyaa waliidha jedhanii amma Dr. Abiyyi diina godhanii jara kana jarana fira godhatanii beekadha. Warri biyya keessa jirtan waan kana dhageessan akka malee dhageessuudha qabda waan kana. Jarri lachuu tokkuma TPLF fi abbaa shanee jarri jedhaniin tokkuma kaampaanii takka gartee. Biraanneemii gartee namatti sobuudhaaf gartee maqaa adda addaa godhatan malee. Dubbii teettittiin sii deebi'e. Gaafa. Akkuma obbo Leencoo lataa jedhe amma yoo laaltee fi gaafas yoo laalte arra uummanni kun tujjaaranii waa meeqa godhanii as bahanii durumarraahuu waliin dalagu jiraachuu maallayni Oromoodhaa hajimaa aawwadaahii saamame amata 27 qabunaa fi qabeenyi adda addaa wallaggaa fi jimarraa saamame albuunni adda addaa naannawa booranaatii fi gujjii keessaa saamame. Qabeenyi gurguddaan meeqa naannoo Baalee fi Oromiyaa tana guutuu keessaa saamame arra maqalee walii galee kuufame ilmaan Oromoo arra Oromoo tana silaa itti rabbi godhee fi lola kana wiin godhanii namni dura irratti xiyyeeffattee shaneedhaa fi abbaa'oo shaneetii fi TPLF lafarraa fixu eenyu beeytanii
nama oromoda keisa hudira oromoda ta amata karra ila hanga amata dibbala farafitani malif toftan isan amata didami fi torba fanji adda madaf adda chijalat oifatani ummata khanan gabrom sinajani shane da fi isa wali galani irayada turan akantane tate harka fashaloy tejechuda ar akatasa odo ummani khun biya khanak abatenu radde bi e dugwa dubbacho biya san jaro tikka khaysa namni la farafitan ire oromo tejechuda khanafu ummani khenye qalbi akagari banani drama abao shaneti fi tiblf godu diran kana duran kana fi fulo duraf godu tan kana rabaru qaban ta gosa tanatin sidibi dur ada oromo qaysa yo khalalu tate sirna abba gadajechu ka adunya rabbe kame malim be kame yo khana jetan tate ona qaysa jiratani bu urumman inni irat jaramehu gosa oromon durga fa wolid dufte wol gafate ati gustam ilma abaluti ganda khamiji ani wol qoratani si khaysum machisan wanni wan san godani fi gafa ati gosasan ra khate ganda khana dufte wa ballesite heera fi seera sanin si qabani gostite khafalte hori khafalte sibasti ajjecha tatu sirra firde se firdi goran jechula gosa jechun ada oromo khaysatte khabaja qaban khabaja ajaiba qab jechudo gosa jechun sanshanen amata didami fi torba bakkabira guddo da ho indakin ummata afrankal o khajanin ilma afrankal lo jechun ilman abato ko ti ilman kaloti jara khana akawal fitan amata didami torba woni shanen hingodin hinjirtu anniya ituda gosame qajira gosa khudo sadi mo kana jira harge khaysa ummata khana akuma tplf demte saba amarati fi saba oromo da khana walnya kisuturte saba somaleti fi oromo da amata khumame qawl walinta walnya kisuturte wonni shanen amata didami fi torbogote khaysa buna nawa arsiti fi nawa harge ti fi bak adda khaysati ummata gosa jani gosa walir rabbobasani arra arra le sangodu dotti jiran jara khayn as america khana khaysa ta ani sazo africa ta ani bi adda khaysa ta ani gobana dace akasi jirabi yesan kaysa worri gafa melele ku dufu nu qabse motumma senaniti ardantana sakasi motumma gobana dace kha amma jiru khana senani nu qabsu jirani jira khana bakka jiru khaysa ilmo isani tadira ajjesa gudda isani ajjesa qensi isani ajjesa sheikh isani ajjesa jechulati jiran jarana oromo oromo ajjesa jette lola wal rabbantu takkada genyeni beinanu tishane ftplf dura nannawa tigray khaysati video amma obn base raya oromo tajawango dambeita ilmo amata khudangeisa sagalgeisa jalaguraniti ilma khiye eisa geisitani hogajanini america de messi barachu jira gafa fitate dufe biye bulchuta ajanini chide mani jala qalani darbani yechuda khana hasoni afan sanitin gar media ratti rabbin nudandame male wanti abao shaneti fi tplf amadi demi fi torba irra maria chaturan nama oromo da khuta hunde khaysa qabsani nama mata qabu qabsani reifa amma isan reifan de memela la omn fi kello media ra won isan farsan nama du emale nama lu bunjiru khalu bu qabu takka farsani mbihan nama takka hu khashlabe wahi garte hattu male nama mata qaba jan nama samu qaba jan takka farsani mbihan manni khun jaran jaran ummani adawi oromoti akuma doktor marko samadura je shane wariji ani wallaga mi jaran ilma wallaga ilman arsi ilman hararge ilman jimma ilman borana gujji hundi bada ifkaysa qaban akuma buqqen baddu daltu garis daltu khanafuhi kutato ko representing goto hunde khaysa jirti heera fi sera biyasani e gudaf na mashane fi tplf jani gosa fi gosa amanta fi amanta walirti khaqasu police afkanna motumma afkanna heera fi sera biyasani jalatti ha olani arra america khaysatti yonamni tokko kha e wan badu darage hugus kama kharamana hid adema heera fi seri khabajamu qaba kanada khaysati sanwa hangana yati rabo galato dawato to kenya kanni dawacha jirtan kuni prime blog kami prime media ratti darbuda e marin kenya inni kutata koffan asratrawata